Slovakia Manachise Amas amas de devise Otonsi adu Aniriban be Halkana derati Defekan siyer gunachi chagapapati Abdullahi Jirma Barakura sagal avutami sagaliti Bakka moyali uda jiram tutti dalati Jirmaan barnoota isaa kan jalqabe Keeniyaa Nairobiitti osoo moyaalee hin deemin dura. Mira fadhii ture wal bira qabee gosa guddoo Booranaa fi garee Oromoo hedduu Itoophiyaa keessa jiran isaan akka garrii Mandeeraa, Garbaa fi Gujii Marsaabiit, Arjaan Kawwaa Jir Moyaalee fi Booranaa fi hamma Soomaalee kaaba Keeniyaa keessatti illee dhaqqabsiisuu fi Abdullahi Jirmaa sirba isaa jalqabaa hawwiyyaa jedhu hawwaraabsise bara 1984tti sirbi kunis sirbootan biraa 10 waliin kan istiidiyoo sagalee reediyoo Keeniyaatiin akka hordofamu ta'e. Thank you.